السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا أمانتا مسلمة أمران الرديبني بقى رمضان جاء خبر جماعة جاء برخافي أرارمات نتيسينجي جنة خلوقا باتي رمضان وقاكم أفريقا أفريقا أفتمي أفرفا برنا إرجع الكابني عربو يا ستفارت أركمنا تلفزيون الدريدوا باتي تنبوتو رمضان سجن تالي ببريدو كبيه ونادادا كبانين اسم بوارسا اسم بشنن سيسا اسم فانا ترو رافكا أكما كاي فتيتي كبيه ونكينيا اسم فانا جياتي خنجرو الراس أكما بيوتا خنان دراتي خيسوم ما كبانين يعني تجرب رمضان في فيا هواس خينيا أكمتي لالا كبتي جورتي دكتورة خيسوم ما كبانين دفني تجرب يجودا أكنور دفتن خبر جاولانان خاني سنافيرو ترتيب كيسن نفانا توجن تولي دكتور عبد الرحمن أبو بكر دكتور ولانس لوكوبوتا خيسو هوسبيتال دلجورافي أكلمتو أبا كلينيكا آيادا يرو غبابا خيس سيبيل لمدني نفايم تيتي استديو تنفاكمتي قلت سينسي كالتون فات دبلتو ما سينيس توليغا بغا رمضان انجيس بقول ما نونكي وربرا مال فكات رمضان نيغا غامات ما شاء الله بريدادا مانجو غاي كلمو ايستوغا نوتيس الرخي ثم تايسني خنيسين استديو تسينا في الريف خرفي ادا رمضان جل قبنيت جرا بيوت صدمي في خانترودا خنا خيست الربويا ستفارت اركمنا خيستو رمضان او كادو في فيا حواس خينا بي خامين اي غوندن دي ما خنجو يفي غنو وانتاسي فمو قبني في اكنمتو مال ساينساواتين رمضاني يفيفو فيانا ماتي في غاريدا يادري مي جو تجرا خنا خوم سغوداني قبتي وانجرو رت مريا كتاسفنو رمضان في فيانا ما اكمت العالم خنا نجل قوامي دكتور ييغا غلتوما دران درسي هردفتو تامنتي اسلامهم دانو بغا جي اخب جما جي رمضاناتين سينينغي وربرنا خبر هيدون جا تيان سودا رمضان يجون درا راسومنو يجو مالي خجوما اكا فياتيغا soomana jechuun ati disipiliina mataa keetiitti irratti ifirratti of to'achuu danda'u jechuudha. If to'achuun kun qaamaanis sammuudhaanis jechuudha. Maal fa'aa if to'atta tokko nyaata if to'attu irratti waan dhaggeeffattoota keenyaaf himuu qabnu irraa tokko waa'ee nyaataati jechuudha fayyaadhaa wajjin wal qabatee. So maali soomana keessa nyaata irraa if to'atta. Nyaata irraa if to'atta jechuun ati qaama kee kana nyaata irraa if to'achuun piroosesoota nyaataa kan qaama keessatti gaggeeffaman hedduu irratti jijjiirama ni fida jechuudha. Jijjiiramoonni dhufan kun akka miidhaan qabaanneef wantoota godhuu qabnutu jira jechuudha. Isaan keessaa tokko baalaansi daayit nyaata baalaansaati madaalawaati kan hordofuudha. Baalaansi daayit kan akkamitti hordofna gaa yeroo lama nyaanna tokko yeroo ifxaara nyaanna iftira tokko biroo hiraabaati nyaata yeroo lama nyaannu kanarraa ammas yeroo dheertuu soomannee beelooyinee oolla yeroo lamaan kana nyaanna yeroo lamaan kanatti baalaansiid nyaata ta'e nyaachuu qaba. Qaamni keenya seelonni keenya piroosesa qaama keessatti gaggeeffamu san sirriitti gaggeessee oolchuudhaaf jechuudha. So amma maaltu jira akkuma waliigalaatti nyaata hordofuu qabnutu jira jechuudha. Nyaatota baalaansi daayit jennurraa nyaanonni kun maal ta'uu qaban akkasumanaatti nyaata salphaa fi laafumatti enerjii yeroo dheeraadhaaf nuuf kennan amma qaama keenya keessatti ni nyaanna hoggaa nyaannu slowly nyaata enerjii release nu godhan wantoota baay'ee jiran diskas godhuu qabu asirratti nyaanni kun akkasitti nu godhan nu gaanjoo nyaata tokko ni nyaanna garaa keessatti ni caccaba digestion kennu digestion kun maali gara nyaata simple teetti nyaata jijjabaarraa gara salphaatti gad deema salphaan kun amma dhumarratti glukoos fa'aa amma hedduu qaamni keenya maal fayyadama sammuun keenya itti fufiinsaan gosa nyaata glukoos jaamu fayyadamte jechuutti fufiinsaan osoo hin faddaan hin jenne glukoos kan argachuu qabdi guddinesi liyaati akka namaatti jiraachuudhaaf jechuudha glukoos kana dirqama qaamni keenya argachuu qaba hoggaa nyaannu nyaanni keenya digest ta'ee glukoos release nu godha
gosoota nyaataa gosa gurguddoo hedduutu jira beeksisan keessaa tokko barbaachisaan gulukoos kana gulukoos kun ammoo nyaatota nyaannurraa akka gulukoos kana suuta akkasitti riiliis nu godhu garaa keessatti garaa keessaa qaamni keenya fudhatu akka nyaannu jechuun nyaata sasalphaa ta'ee yeroo dheeraaf akkasii nu gargaaran hordofuu qabna hajuu kanneen diskas goona gosoota nyaataa hoggaa jennu gosoota nyaataa gurguddoo akka vaayitaaminaa fi mineraalaa jira akka pirootiinaati jira akka coomaati jira kaan sukkaraa jechuudha kaarboohayidireet keenya amma vaayitaaminaa fi mineraalota kana maalirraa arganna hedduun vaayitaaminoota hedduu kuduraa fi muduraalee adda addaati jira kuduraa fi muduraalee ni beekamaadha muuzaa maangoo burtukaanaa fi kana fakkaatan gosoota pirootiinaati jira gosoota pirootiinaa kana maalirraa arganna yeroo baay'ee lookaalii jechuudha naannoo keenyatti kan beekamu foon kun maali foon horiitii jira ha'aasaa jira hallukuutii jira maali kalluuna jechuudha filatamaan maali amma pirootiina irraa yeroo baay'ee mee itti dhufna kana coomaa jira coomni isaa amma lookaalii maalirraa argama cooma kennuun faatti kennuun kun faatii daayitii maali lookaalii wantaa jira dhadhaa jira eegee jira naannoo kanatti kan beekaman zeetaa jira waan akkana kanarraa argannaa jechuudha. Kabira kaarboohayidireet kennuu kana kaarboohayidireet jechuun nyaata sukkaararraa argannu gosoonni sukkaararraa argannu kun ammas sukkaara kun kompleksii fi simpilii jira sukkaara lallaafaa fi sukkaara kompleksii ta'an jechuudha. Sukkaara ulfaatoo kennu amma ulfaatoo kana hoggaa jennu maali fakkeenyaaf amma sukkaara akka timira fa'aa argamu. Yeroo ramadaanaa maaltu barbaachisaa sukkaararraa sukkaarri simpilii sanii barbaachisu sukkaara simpilii jechuun kan dhumate jechuudha kan dhumate amma dhugaanii fi dhuyinu garaa keenya keessa gala gatitaa dhiigatti hima sukkaarri gurguddaan kun ammoo ganaa caccabuu isa barbaachisa caccabaatti suutatti enerjiisiif kanna jechuudha garaa keessa gadi hima dandeettii nama keessa turuu qaba dandeettii nama keessa turuu qaba jechuudha nyaanni sukkaararraa rikoomendii godhamu kan gartee akka nyaatan gorfamu yeroo sommanaa nyaata sukkaara furdaa kana jechuudha fakkeenyaaf tokko timira fi biraatis ammas waan akka midhaanii fi lookaalii jechuudha midhaanii fi kuduraalee adda addaa irraa argamu jira jechuudha asuma naannootti. Warreen akkasiisanii amma gizeenii fi soommanaa hordofuu qabnu. Maaliif yeroo dheeraa sukkaarri kee akkasii riiliisiif kan nu qabu soommanaan oolte yeroo dheeraa faasti gootee dhufta yeroo dheeraa kana keessatti seelonni wantoota meetaaboliizimii jennu kana reaakshinii nyaanni qaama keenya keessatti gaggeessu tila kana dhiiseeti yeroo san karaa isaa jijjiiree si eega ati yeroo sanitti wanti ati hordofuu qabdu waan kontineesilii suuta seelota kee kana dammeessee waan san bakka buusaa deemu ta'uu qaba kajoo. Warra qaama keessa nuu kuufamuu turuu danda'u. Turuu danda'an suutatti enerjii nuu kennuu danda'an qaamni keenya itti fayyadamu jechuudha. Kan biraa pirootiina jennee pirootiina kana amma soomana keessa ati soomanaan ooltee galgala fakkeenyaaf hafxira irratti furuudhaaf dura maal barbaachisa kajuu jira amma. Dura maal barbaachisa qaamni keenya dhugaanii fi soomannu kan dura inni luus godhu maali yeroo bishaan dihayidireetaan hedduu bishaan nu barbaachisa yeroo dheertuu bishaan hin dhuyne biititu keessatti ammas oowwaa fi kana irratti bishaan baasnu kana ati suuta bakka buusuu qabna. Soomaali nyaanni dura dhugaanii fi soomana furuu deemnu argannu san qaamni keenya bishaaniif dheebuu qaba. Gulukoos yookiin sukkaraafis hir'ina qaba. Pirootiinii adda addaa nu barbaachisa seelota keenya kan daddabaa oolan kan ijaaruudhaaf dadammeessuudhaaf ammas dadammeessuun keessatti pirootiinni kun karaaleen pirootiinni kun ittiin deemuu fi ittiin caccabuu fi wanti iyyuu vaayitaaminoota nu barbaachisa. So nyaanni gosti hedduun tun nyaanni gosti gartee gurguddoon nu barbaachisan jechuudha. So ati pirootiina irraa si barbaachisa, kaarboohayidireet irraa si barbaachisa, mineraala irraa vaayitaamina irraa si barbaachisa. Nyaatota jiran kan hundarraa barbaachisa jechuudha qaamni keenya. So hanga isaa to'achuu dhonni guddaan amma. Kanarratti maali? Ati bishaan inni furtaa. Timira yookiin ammoo kan akka timiraa sukkara ulfaatoo kan suuta qaama keenya keessatti gulukoos nuuf gadhiisan kana nyaachuu qabda. Isaan egaa wanta goote booda bishaan keenya keessa buustaa tartiibaan deemtee pirootiina dhufta. Pirootiina jechuun
seelota qaama keenyaa kan dadhaban kana ijaaruudhaaf humna ta'uudhaaf seelonni kan ittiin bakka if buusan kan ittiin wal horan kan ittiin haaree uuman kan ittiin humna nu burqisiisan waa hundaafuu pirootiina ni barbaachisa. So pirootiina yookaan nyaannu pirootiinni yeroo soomanaa filatamuudha kan miijaa pirootiina keessaafuu akka kalluunaa fi foon lukuuti foon hodhii fi kaan irraa amma filatamaan jira kana jechuudha. Jirri kun filatamuudha because hanga xiqqaadhaan isaan kun pirootiina gahaa ta'e nuuf kennuu waan danda'aniif jira kana ittiin aansuu qabna. Pirootiina lukkuu fi kalluuna ogaanjuu kana nama akseesa yookiin ammoo carraasaa qabuutu fudhata. Pirootiina biraa maalirraa arganna? Midhaan adda addaa kan amma keenya jiran jechuudha alki. Midhaan irraa pirootiina midhaan irraa argaman fakkeenyaaf kanneen akka garbuu, qamadii, ees fi kan kana fakkaatan irraa pirootiinota ni argannaa jechuudha. Pirootiinota kana kan akseesa qabu fooniin nyaata fooniin fudhachuu kanaan fudhachuu kana nyaataa jechuudha. So kuni akka humna ifiitti fayyadamuu danda'an. Akka humna ifiitti fayyadamuu danda'an lookaal waan jiru irraa qopheeffatan jechuudha. Kabiraa cooma ammoo avoid godhaa jira soomana keessa. Waan ziitaa fi cooma baay'atu isaanis soomana nis hin furamuusi isaas hin fayyadaminaa jira. Fayyadamuun gaarii miti. Fayyadamuun gaarii miti. Kabiraa ammas maali gizee inta vaayitaaminoota keessa buufachuun barbaachisaadha akkuma dubbannetti gosoota nyaataa kana hundaa'u hanga danda'ametti irraa argachuun qaama keenyaaf gaariidha jechuudha. Yeroo dheeraa soomanaan oolee kana dandamachiisuu danda'a. Keessattuu qabxii bareedaadha kan nuuf kaastanii ilmi namaa ji'a ramadaanaa soomanaa kana keessatti wayita soomanu fayyaa isaa cinatti eeggachuu akka danda'uu fi sochii qaamaallee taasisee jireenya isaa idileetti fufsifachuudhaaf waan lubbuu isaa utubu isa barbaachisa jechuudha. Saniif wantoota bu'uura ta'an nu kaastee jirta. Amma maaltu mul'ata yeroo hedduu haala qabatama naannoo keenyaa hogguuniif ilaallu namoota wayita soomana furan kallattiidhaan nyaatota ulfaatoo wantoota akkama keessatti bishaan fa'aa dhuguu dhabuutu mul'ata. Bishaan akka waan gusan itti furan booda bakka guddaa kan nuuf dhabu akka barbaachisaatti warra hin hubannee jira. Soomana kana keessatti bishaan hammam takka namaaf barbaachisaadha. Gaafii gaariidha. Soomana keessatti wanni dura barbaachisaa qaama keenyaaf bishaan irratti qaamni keenya wanta kaa'u hojjechuu hin danda'u. Wanta kaa'u jechuudha. Enerjii nuti mul'anne qaamni keenya dalagee guyyarraa ittiin wanta jiru kun nu jiraachisu kun yoo bishaan hin jiraanne hin jiraatu. Saniifuu bishaan hedduu barbaachisaadha seelota qaama keenyaatiif. Soomana keessa wanni dura nurraa irratti tokko bishaan jechuudha. Dehydrate godha alla guyyaa guutuu dheebachaa walti jechuudha seeliin teenyaas. Hanga danda'ametti galgala hanga makriibaa hanga hiraamni ga'utti bishaan bakka buusuu danda'u qaba namni. Waan hanga danda'ame dhuguu qaba jechuudha. Hanga danda'ame hanga sirraa ni baasa jaamee yaadamu san guyyatti bakka buusuu danda'u qaba galgala. Bakka takka dhuguu danda'u dhabuu mala. Bakka takkatti namni suutatti lamatti kanatti bishaan dhuguun hedduu barbaachisaadha. Kanaafuu fayyaa namaa keessatti bishaan bakka guddaa waan qabuuf leetira lamarraa hanga leetira sadii bakka buufatanii galgalarra dhuguu ni danda'ama jechuudha. Hanga danda'ametti akkasitti dhuganii hanga irraabaatti if rehydratiif godhu jechuudha. Dheeburraa if baasuu danda'u qabaa jechuudha namni hanga danda'ametti. Kan biraa kanumaan cinatti namootni guyyaa hojiidhaan yookaan immoo bakkoota garaagaraatti dabarsanii jira. Galgala immoo atooraan yookaan du'aayidhaan waan ijaanitu jira. Soomana kanaaf hirribni akkamitti ilaalama fayyaa namaatiif hirribni wayita ramadaanaa kana akkuma waan itti duraan idileerraa zaanamni hirriba galgala rafusanirraa waan isaa faraqaa waan jijjiirratuuf hirribaaf bakki kennamu qabu yeroo kanatti akkami. Gaafii gaariidha kunis hirribni yoonni jijjiiramu jiru waan duraarra jireenya keessa duraanii ka'atii haaree jijjiirtu hin jiru jireenya keessa duraanii sana akkasumatti ofuu qabda. Dhugaa akkaatii itti nam tokko soomana keessa guyyaa guutuu rafaa oolutu jira. Soomana jechuun ifto'achuu jechuudha. Ta duraa ifto'achuu fi seera san practice godhuu jechuudha waan biraatiin. Ati ifto'achuu dadhabuudha amma rafaa ooluu jechuudha. Ifto'achuu dadhabuun ammoo amala soomanaatirraa hin miti jechuudha. Waan soomanaan barbaannu sanii miti jechuudha. Soo hin barbaachisu.
rafaa ooluun kanumaan faallatti guyyaa hojjechaa oolanii galgalaas warra qaatiraa bulu jira. Hanqinni hirriibaa as keessatti miidhaa fiduu danda'u. Sunis akkasuma akkuma guyyaa rafaa ooluun gartee iftoochuu dadhabuu sanitti galgala taa'aa buluun ammoo maaliif barbaachise? Inni barbaachisuuf hin jiru. Hirriiba if dhorkuun qabu jechuun namni kun jireenya isaa kan duraan jiraachaa ture san akkasuma jiraachuu qabu. Nyaata dhiisteedhaaf galgala taa'aa buluun inumaa sammuu teetirrattuu dhiibbaa biraa uumuudha. Hirriiba hanga danda'ametti hanga duraan raftu sarrafuu hojii teetu duraan hojjettu san hanga danda'ametti hojjechuu jechuudha. Wanni ati hojjechuu godhuu qabdu. Qabxiin gabamu qabxii murteessaadha keessattuu wayita ramadaanaaf niin soomana jennee iyyaa isaa qabu gorsa ogeeyyilee fayyaatiin haala kana keessaan jira. Soomana kana maaliin ta'a jee if dura mari'achuu qaba. Kanneen hin mari'atin yoo jiraatan illee namootni bifa kanaan dhukkuboota sukkaraa fi dhiibbaa dhiigaa qaban ammallee mari'achuutu isaanirraa eegame jechuudha. Yeroo yerootti if hordofuun fayyaa fi tursiifachuun barbaachisaadha. Akkuma Dr. Abdurrahman Jaanitti if eeggannoo jabaa isin taasisuutu isinirra jiraata jennee nuti illee kanumaan qixa dubartoota ulfaati jira. Hawwan ho'isaniitu jira. Soomana kana keessa adeemsa hawaasa keessatti soomana dirqama amantii bahachuudhaaf soomananii jira. Isaaniif addatti wanni gorfamu hawwanni of eeggannoon taasifamuu qaban jira. Inni karaa fayyaatiin gaa akkuma amma jee namni tokko gaa dhukkubsatu. Dhukkuba saasan amma beesdiyoon maali nyaata isa keessa jiru amma ni dheebannaa dheebuun sanis waan nu saaxiluuf qaba. Yoo lubbuu teenyaaf sodaachisaa ta'e waan godhuu qabnu jira. Amantiin isaanii waan ayyamu jira. Sukkarri keenyaas yoo nufi gabbu'e kaayidaa baala ol ka'e akka fayyaatti waan godhamu qabu jira. Amantiinis waan jettu qabdi. Amantiin waan jireenyaaf lubbuu nama saniitiif sodaachisaa ta'e hundarrattuu furmaataa jira jechuudha. Furmaata sana immoo sheekotii qabachuun barbaachisaadha. Gorsa sheekotii dhaggeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Nuti immoo akka keenyatti akkasi. Waan lubbuu isaaniitiif sodaachisaa ta'e yeroo marattu qorichaa jira takka mana yaalaatii jira. Wanna san wallaanamuu qaban jechuudha. Dubartiin ulfaata akkas yoo ni soomanuu dadhabde. Wanni isiin dadhabde maali? Dehydration. Giffiitiin si gabbu'uu mala isaa baala. Fasaashiin qaama sii keessa jiru ilmoonis sukkara barbaaddi. Kontiinees illee jechuudha garaa sii keessa nyaata barbaaddi jechuudha maamilti. Bishaan barbaaddi. Wanna kana hunda akka yaalaatti hordofamee wanni kun yoo niif qabbuu fi lubbuu sitti sodaachisaa ta'u ta'e wanna san deemsuun dirqamaa jechuudha. Hasan alatti immoo adda muruu fi muruu dhabuudha amantii hordofuu. Abbootii amantaati. Amma toora xumuraatti achi laachaa ta'e kan jirru reefuun tana hirriiba wajjin wal qabannee warra haasneetu jira. Keessattuu nyaatota cooma qaban kanneen hin fayyadamee aja'amaniitu jira. Nyaatota san nyaatanii kan ittiin hojjennee deebi'anii warra rafuutu jira. Kana keessa amma dura bara dabree na fakkaata namoota akkasitti nyaatota akkasii waan ijee gurbaa dhukkubsate tokkollee argeetin ture. Namoota ni furdannee ja'aniitu jira sochii dhabuurraa kan ka'e. Wantoota hin barbaachisneef akka hin saaxilamneef takka nyaatota hin gorfamne kan amma akka ati reefu kaastee ramadaana keessa namni irraa if eeguu qabu jette nyaatota cooma qabaniitu jira. San fayyadamanii deebi'anii rafuun fayyaa namaarratti miidhaa akkam dhaqqabsiisuu danda'a. Namni tokko soomanuu jechuun akkuma reefu jenne barreef kontirooliif godhu emooshinaalis fiizikaalis qaamaanis sammuudhaanis jechuun kontirooliif godhu jennee piraaktis godhu wanna san. Wanna san piraaktis godhuun ammoo hedduu rafuu jechuun ati maal soomante hin soomanne jechuudha. Hedduu nyaattee hedduu raftee hin soomanne jechuudha. Seelota keessan hin dheebeessine hin beeleessine karaa biraatiin hin jijjiirree jechuudha. So kun soomana hin jaamu yeroo akkasiisan. Ati nyaata keetiis qalbii keetiis sammuu keetiis qaama keetiis waa hundaa'u moodifaayi godhuu danda'uu qabda soomana. Soomana pirinsipila soomanni qabu san hordofuu danda'uu qabda kajuu. Nyaataanis gara amantiitiinis. So akkasirra fa'aa ooluun san dhorkaadha akka fayyaatti. Yoo san nyaatanii waan ijaan immoo dabalata miidhaa biraatiif saaxilamuu malan jechuudha. Miidhaa biraatiif nyaatota dhorkaman amma nyaata cooma baay'atu kanuma pirootiin qofti foonummaan horii qoftiin itti baay'atu foonuma qofa nyaattee jechuun cooma qofa nyaattee rafuun keekuma kireema qabu qofa nyaattee qacellotti kuuftee rafuun kun ammoo dhibee adda addaatiif saaxiluu mala fakkeenyaaf dhibee akka gaastirikii billee saaxiluu mala kolestirool kee ol kaasuu mala
ulfaatina qaamaa kan hin barbaachisne dabaluu mala kun gaa dirqama baalaansii godhamee akkuma jenne sanitti eegamu fayyadamuu waan jechuudha. Tole egaa Dooktar qabxiiwwan nuti kaarsine bifa kanaan deebisaa bareedaa nu kennitii jirta. Carraa kana fayyadamtee hawaasa musliimaa hiriyoota kee namoota beektu baga ramadaanaan isin ga'een jechuun barbaadu yoo jiraate carraa dhuma silaa. Gaa warra faamilii tiyyarraa eegalee uummata musliimaa dira dhaa hunda bakka hojiittis kan wal beeyi ganda keessattis kan wal beeyi baga rabbiin ji'a ramadaanaa bara kanaatiin isiniin ga'e warra baranaa kabara hedduutiin isiniin jaa. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa televizyiinii Dirreedhaa qophii addaa ramadaanaaf qopheesse isin biraan ga'aa jiru. Itti fufuun keenya akkuma itti jirutti qabiyyeen fayyaa fi ramadaana jiru Dooktar Abdurrahmaan Abubakar wajjin turtiin taasisnee gaatan guyyaa sadaffaadhaa tan har'aaf jennee qabanne tana fakkaattee sagantaalee biraatiin hanga wal agarru nageetti.